Hafuura du'aa. Hafuura du'aa gadi oli keessa. Ol baas, ol baas, ol baas. Maal gochuu qabda? Ajjeesuu banii. Maal gootee ajjeesuu barbaadda? Maal gootee ajjeesuufii siin jedhe? Harka namaatti dabarsee nyaachuu banii. Harka namaatiin ajjeesuu barbaadde? Maal goote? Akkamittiin? Akkamittiin? Qaballeessuuf kisiirra kaa'ee. Eshi. Ishee. Jireenya ishee irratti maal maal goote? Maal maal goote natti himi? Kophaan hambisee haadhaaf abbaa dhoowwee tanan xinnaa guddaarraa nyaadhee amma booyyee nyaadha. Nan baay'eessitanii? Amma ishee irratti maal hojjetaa jirti? Jireenya ishee irratti? Jireenya ishee irratti kaanseriin hojjedhe. Kaanserii irra keesse? Kaanserii kan maalii? Eessa qabdee jirti? Gadameessa qabeen jira. Kaanserii gadameessa irra keesse? Sammuu qabeen jira. Firaatti ragaa kaanserii dha'eera. Bilisa baa! Dhukkuba garaa garaatiin kan rakkattan harka keessan ol kaasaa. Iddoo garaa garaa teessanii dhukkuba garaa garaan kan rakkattan. Humni kaanserii maqaa Yesuusiin dhaameera sirraa. Hospitaala kan jirtan harka keessan ol fuudhaasin. Isaan bakka bu'aate harka ol kaasaa. Mana qorichaa garaa garaa, mana yaalaa garaa garaatti dhiphataa kan jirtan bilisa baa! Kaanseriirraa, dhiibbaa dhiigaarraa, dhukkuba mul'atuuf hin mul'annerraa bilisa baa! Mee fayyeera jedhaa. Amma kaanseriirraa fuudhaa jira ilaa, ilaalaa ilaa, ilaalaa. Humna kaanserii dhaamaa jira. Humna kaanserii dhaamaa jira. Ilillee guddaan hin ta'a Waaqayyo. Horichi ililchi iyyi Waaqayyoon galateeffatu. Irraa fuudhii dhukkuba kee. Amma cal jedhi kaanserii kana akka ittiin deebinetti irraa fuudhi sagalee guddaan. Sasadi iyyi akka deebi'ee godhi. Tokko. Daf. Akkanuma du'ee godhi keessaa fuudhi deemi. Kutaa. Malee maalan godhe? Hunda isaa dhukkuba hundumarraa guuri deemi. Tiruu maalan godhe? Qabdee jirtaa tiruus? Qabee. Kalees qabdee jirtaa? Gadameessa qabdee jirtaa? Hunduma isaa irraa guuri fayyaa guutummaa ishee gadhiisiti. Si'a sadii amma sirra deebi'i iyyi keessaa sokki. Dala sagalee kee. Isa dhumaa akka nama du'ee godhi. Hixachiisi keessa deemi. Hixachiisi keessa deemi. Hixachiisi. Jireenya korraatti mana korraatti Yesuus ani kansaatti jireenya korraatti mana korraatti Yesuus fureera ani kansaatti wanti natti bade hin jiru natti tolee jiraadha kunoo Kiristoos. Na gammachiisa, na gammachiisa, kan gammadee ililchee. Na gammachiisa, na gammachiisa, na gammachiisa, jedhee na faarfachiisa. Na gammachiisa, na gammachiisa, na gammachiisa, jedhee na faarfachiisa. Ilillee! Ofirraa xaragaagaa fayyaadhaan jedha. Xarag ofirratti waa fayyaadhaan. Kaleen koo fayyaa, jireenyi koo fayyaa. Fiigila, check, check, check. Wanti natti bade hin jiru. Natti tolee jiraadha kunoo. Kiristoostu na nameera. Jireenya koo ta'eera, jira mana koo. Wanti natti bade hin jiru. Natti tolee jiraadha kunoo. Kiristoostu na nameera. Gammachiisa, na gammachiisa, na gammachiisa, jedhee na faarfachiisa, na gammachiisa, na gammachiisa, Na gammachiisa jedhee na faarfachiisa. Ilillee! Eessaa dhufte? Gindabaratii dhufte? Ee wajjin? Wal'aanoo koo dhufe pooliis waajjira mana yaalaa na geessuu na fide. Eeshi. Mucaa isa sunitti waldaa sana dhabe na fidee dhufe. Maal si dhukkuba ture? Gadameessaa kalee kanaa ciggaarraan koo fayyaan qabu jireenya koo fayyaan qabu waggaa 5. Si dhukkuba ture? Ee duratti mana waaqayyoo keessa deddeebi'ee nan tajaajila guddichi erga waggaa 3 irra bahee. Noraa ta'a. Amma Waaqayyo bilisa si baaseera. Liidarii fudhadheen dhufe. Liidarii koo humna dhiiga hoolichaan irra dhaabadheera. Yesuus Kiristoos gooftaa. Irra dhaabatta kana booda ameen jetta. Miilla kee ol kaasii irra dhaabadheera. Jedhi irra dhaabadheera jedhi. Humna dhiiga hoolichaan irra dhaabatteetta. Obboleessi fidde eenyudha? As kottu mee. Si keessa hin jiru amma wanti tokko iyyuu. Hin jiru dhugaa bakka. Ani dhuga baatuu gooftaati. Kottu mee. Bagammaddee kottu. Dhibeen salphaa miti. Ijoollee 7 irraa maannanaa jira. Haati koo waggaa 22 erga narraa duute. Isa kana gubbaarratti dhaladhaa. Wal guddifne afur taaneetii walitti dadhabne. Har'a immoo maatii koo boosisuuf manaa ba'ee seetanichi. Garuu humna dhiiga hoolichaan ammas irra dhaabadhe. Duuyyuu ani hin kassaru. Namni gammada jira lafaa ka'ee ilillee gooftichaaf.